Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu. Ameen. Jaalallee fi nageenyi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa Kiristoosiin jaallatan hunda keessan wajjin haa ta'u. Waaqayyo arjooma isaatiin, abbooma isaatiin har'a sagalee Waaqayyoo akka dhaggeeffannuuf carraa waan uumeef karaa kanaanis gara keessanitti sagalee Waaqayyoo akka isinii dhiyeessinu Waaqayyoon guyyaa har'aa kana dabalee waan nu kenneef maqaan isaa hanga bara baraatti kan ulfaatuu fi galannii fi ulfinni teessoo isaa irratti kan namni haa ta'u. Har'a akka Waaqayyoon nu gargaaretti, har'a Waaqayyoon akka nu barsiisutti macaafa qulqulluu keessaa Wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 1 hanga 10tti kan jiru sagalee Waaqayyoo dubbisneet isarratti akka Waaqayyoon nu qajeelchetti hafuura isaatiin akka Waaqayyoon nu barsiisutti kan waliin ilaalu ta'a. Humna hafuuraatiin isiniif hin dubbisan. Yesuus Yerikoo dhufee keessa darbe. Namni Zakkiyoos jedhamu tokko achi ture. Inni hangafa warra qaraxxuu badhaadhaas ture. Zakkiyoos kun Yesuus isa kam akka ta'e baruu barbaade. Garuu namoonni waan baay'ataniif hojjaan isaas gabaabaa waan ta'eef isa arguu hin dandeenye. Yesuus karaa sanarra akka darbu yommuu beeke namichi isa arguudhaaf dura fiige. Qiliinxoo tokko yaabbee Yesuus iddoo sana yommuu ga'u ol ilaale. Yaa Zakkiyoos dafii gadi bu'i, har'a mana kee ooluun anaaf ta'uu jedheen. Zakkiyoosis dafee gadi bu'e. Gammachuudhaan Yesuus simate. Jarri kana argan keessummummaaf mana nama cubbamaa kana dhaqe jedhanii hundumti isaanii Yesuus irratti gunguman. Zakkiyoos garuu ka'ee gooftichaan, yaa gooftaa, walakkaa qabeenya kootii warra deegaadhaaf nan kenna. Kana malees eenyurraallee waan tokko gaddisiisee fudheera yoo ta'eef dachaa afranaan baasaaf jedheen. Yesuus deebisee fi har'a fayyinni maatii kanaaf ta'eera. Namni kunis immoo ilma Abrahaam, ilmi namaa isa barbaaduudhaaf fayyisuudhaafis dhufeera jedhe. Sagalee kanaaf maqaan Waaqayyoo hanga bara baraatti yaa ulfaatu. Wangeela Luqaas kallattiidhaan gara seenichaatti deemneet waa tokko jechuurra waa'ee Wangeela Luqaas wanta muraasa kaasaniit wanta muraasa hubannoodhaaf akka ta'utti kaasuun baay'ee barbaachisaadha. Wangeelli Luqaas kan barraa'e boqonnaa 1 lakkoofsa 1 gaafa deemnee ilaallu nama kabajamaa ta'e Teofiloos jedhamu tokkoof kan barraa'e ta'uusaa seenicharraa ni hubanna. Kan barraa'e namoota Yihudii hin taaneef, namoota abbooma Waaqayyoo sirriitti kabajaa turaniif, yookaan immoo abbooma Waaqayyoo ni beekna jedhaniit of tuulaniif, namoota akkasiitiif kan barraa'e osoo hin ta'in, namoota kakuu duraa keessatti hiree hin qabneef akka ta'e macaaficha gaafa sirriitti ilaallu ni hubanna. Kaayyoon isaatis Yesuus ilmi Waaqayyoo inni amanamaa ta'e, inni dhugaa ta'e, inni karaa ta'e, inni ifa ta'e, inni jireenya ta'e, inni hanga bara baraatitti waa hunda danda'a ta'e kun biyya lafaa hundumaaf fayyina ta'ee kan dhufe ta'uusaa, biyya lafaa hundumaaf fayyisaa ta'ee kan dhufe ta'uusaa ibsuudhaaf Luqaas wangeela isaa barreesse. Yesuus ilmi Waaqayyoo fayyisaa bara baraati. Fayyisaa ilmaan namaa hundaati. Fayyisaa biyya lafaa hundaati. Kanarratti dhaabbateeti Luqaas wangeela isaa kan barreesse jechuudha. Handhuurri wangeela isaa, giddugalli wangeela isaa, dhumni wangeela isaa maal akka ta'e gaafa cuunfineet cuunfaa isaa kallattiidhaan gatteechisnu ilmi Waaqayyoo
Gooftaan Yesus Kiristoos fayyisaa ilma namaa hundaati. Kana Luqaas. Egaa kana keessatti Yesus namoota akkamitti argachaa ture? Yesus gara namoota akkamitti dhufaa ture? Yesus namoota akkamitti dhiyaachaa ture? Yesus namoota akkamii barbaadaa ture yookaan barbaachaa ture gaafa jennee ilaallu isa tokko Luqaas kan kaasu nama Zakkewoos hangafa qaraxxu hangafa biyya lafaa sana keessatti Israa'el keessatti namoota qaraxa guuraniit badhaadhinnaan duroominnaan addunyaa biyya lafaa kana baay'inaan qabachuudhaan beekamoo ta'an keessaa isa tokko yaame yookaan isa tokko argachuudhaaf Yesus Yerusaalem irraa gara Yaarikootti darbuudhaaf yaade. Nama tokko barbaacha. Wangeelicha akkas jedhe. Yesus Yarikoo dhufee keessa darbee jira. Namichi kun immoo hojjaan isaa gabaabaadha. Dheerina hin qabu. Akka namootaatti ol hiixatee ilaaluudhaaf dheerina akkasii nama qabu miti. Yeroo baay'een duratti immoo namichi kun Yesus ilaaluudhaaf yeroo hedduu hawwee, yeroo hedduu barbaadee, yeroo hedduu fedhee argachuu garuu hin dandeenye. Maaliif yaade laata? Gaafa jenneet ilaalu duubatti deebineet wangeela Maatiyos boqonnaa 11 irratti gaafa ilaallu gooftaan keenya Yesus Kiristoos qaraxxuu hedduu wajjin taa'eet isaan wajjin wangeela isaanii barsiisaa akka ture kanas immoo Zakkewoos kan yaadatee fi kan hubate ta'uusaa tilmaamuu sirriitti dandeenya. Isaan wajjin taa'aa, isaan wajjin nyaataa, isaan wajjin mari'ataa, isaaniin tuffatu, isaaniin qeequu, cubbamaa ta'uu isaaniitiin isaaniin tuffatu, isaanitti dhiyaateet arjooma Waaqayyoo, jaalala Waaqayyoo, fedha Waaqayyoo, kennaa Waaqayyoo, ayyaana Waaqayyoo isaaniif baay'isa. Inni fayyisaa hundaaf kan dhufe ta'uusaa isaanitti garsiisa. Biyya lafaa kanarratti namni kamiyyuu cubbamaa ta'uu isaatiin arjoomni Waaqayyoo, kennaan Waaqayyoo isaan barbaachisa. Kanammoo mootichi inni biyya samii keessa jiru sun gara biyya lafaa handaara lafaa kanarratti argameet warroota gataman, warroota tuffataman, warroota qeeqaman, cubbuu isaaniitiin hawaasa keessa fooman kana barbaacha gooftaan Yesus Kiristoos itti dhiyaate. Zakkewoos Yesus arguudhaaf baay'ee hawwaa ture. Gara magaalichatti dhufuusaa akkuma hubatee isa arguudhaaf dafeet qiliinxoo tokkorra ba'eet gadi ilaala gooftaa Yesus. Luqaas namni tokko Zakkewoosiin alatti namni tokko Yesus Kiristoos arguudhaaf baay'ee hawweet yeroo dheeraa duratti umrii isaa keessatti baay'ee hawweet baay'ee barbaadeet wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 8 irratti gaafa gooftaan keenya Yesus Kiristoos fannifamuudhaaf galgala irratti gara Phiilaaxoositti deeme lakkoofsa 8 irratti inni Yesuusin argee baay'ee gammadee jedhe. Waa'ee Yesus waan dhaga'eef yeroo dheeraadhaaf isa argachuudhaaf ni hawwaa ture. Dinqii Yesus hojjetu keessas waa arguudhaaf abdatee jira. Beekaa boqonnaa 19 irratti Zakkewoos hawwii jira. Boqonnaa 23 irratti Heroos hawwii jira. Hawwiin isaanii wal fakkaataadha. Bu'aadhaan garuu gargar. Namoonni yeroo baay'ee gooftaa Yesus Kiristoos duukaa bu'uudhaaf ni hawwu, ni fedhu, ni jaallatu, baay'ee barbaadu. Bu'aa isaa garuu jireenya ta'uu isaa hubataniiti, fayyisaa ta'uu isaa hubataniiti, karaa sirrii ta'e gara Waaqayyootti kan qajeelche nama geessu, gara mootummaa Waaqayyootti kan galchu ta'uu isaa sana sirriitti hubataniiti
akka hawwii isaanii sanitti duukaa bu'uudhaaf garuu dhumarratti murtoo isaan qaban baay'ee laafaa gadaanaa yaraa. Heroos dhumarratti gooftaa Yesuus akkasitti hawwee akkasitti abdatee akkasitti waa'ee isaa sana dinqiidhaan barbaadee isa arguudhaaf baay'ee gammadee dhumarra garuu raayyaa wajjin isa tuffate. Yesuus tuffate. Yesuus qeeqe. Itti baace. Itti qoose. Zakkeewus garuu yeroo dheeraa duratti gooftaa Yesuus arguudhaaf hawwaa ture. Arra hawwii isaa sana guyyaan har'aa kuni hawwiin isaa yeroo dheeraadhaaf inni qaraxxuu jaalatu suni magaalaa isaa keessatti dhufe. Inni qaraxxuu hin tuffanne, inni cubbamaa hin tuffanne, inni qaraxxuu bira hin dabarre, inni cubbamaa hawaasa keessaa foo'ameeti. Baay'isan ofitti dhiyeesseeti kan dubbisu, kan waliin nyaatu, kan wajjin taa'u. Inni magaalaa isaa sana dhufnaan dafee qiliixoo gubbaa beeku. Gaafa inni gadi ilaalu gooftaan Yesuus ol ilaale. Wangeelichi akkas jedha. Yesuus karaa sanarra akka darbu yommuu beeke namichi isa arguudhaaf dura fiigee qiliixoo tokko yaabbee. Yesuus iddoo sana yommuu ga'u ol ilaale. Iji Yesuusii iji Zakkeewus walitti dhufan. Iji qulqulluu biyya lafaa kanarratti mudaa tokkollee hin qabne. Iji Yesuusii fi iji cubbuudhaan badhaadhina maallaqaa, badhaadhina addunyaa, badhaadhina biyya lafaa kana hawwuudhaan qaraxa isaa hayyamameen alatti guuruudhaan duroomee badhaadhee addunyaa biyya lafaa kana harkatti qabate sun iji lameen ola. Iji faallaa lameen. Yesuus gara cubbamatti gaafa dhiyaatu jaalalli isaa, gara laaftummaan isaa, arjoomni isaa cubbamaa kamiyyuu ofitti harkisa malee inni gara cubbamaatti hin deemu. Arjoomni Waaqayyoo nuti cubbamtoota taaniif gaafa nu kennamu nu qulqulleessee mudaa tokko malee isa duratti nu dhaabee qullaa nu godhee isa duratti dhaabbachuudhaaf humna nuuf ta'ee cubbuurraa seexanarraa waanyoo gabrummaa cabsinee ba'uudhaaf humna nuuf ta'e malee gadi nu buusne, gadi nu cabsine, gadi nu goorsine jechuudha. Iji lameen gaafa ol argan maali yaaddu? Inni jaalala ta'e sun, inni dhugaa ta'e sun, inni jireenya ta'e sun, Yesuus inni ilma Waaqayyoo ta'e sun gaafa Zakkeewus ija isaatiin ilaalu. Gooftaan iddoo biraatitti wangeela Maatiyos boqonnaa 27 irratti gaafa Phexros isa ugguu sadii ganeeti waakkateeti ani isa beeku jedheeti kakuudhaan gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos waakkatu gooftaan gara isaatti gaafa ilaalu imimmaan sheenahaa, imimmaan gargaraatti deebi'uu isaa agarsiisu ala beekta akkamitti akka bo'e ni beekna. Iji Yesuus wanta garaa keenya keessatti dhoksine sana hunda laaluu danda'a. Qaama keenya isa gubbaa kanaa miti. Garaa keenya, onnee keenya waan dhoksine, waan namni tokkollee ijaan arguu dandeenye sana isa takka takkaan osoo akkuma nama ifaa duratti waa hunda raawwatu inni waa'ee kalee keenya keessa jiru, waa'ee onnee keenya keessa jiru, waa'ee garaa keenya keessa jiru sirriitti xiinxalee ilaaluu danda'a. Dafii gadi bu'i. Arra mana kee ooluun anaaf ta'aa jedheen wal ilaalanii ijji isaa sun isa akkamitti akka ilaalte hubadhaa. Dafii arra oolmaan kiyya mana keeti.
maqaa isaa hanga bara baraatti haa ulfaatu. Arras gooftaan Yesuus cubbamaa kamiyyuufu yaadni isaa kana, garaan isaa kana, hawwiin isaa kana, mana cubbamaa kamiyyuufu seenuudhaaf, mana cubbamaa kamiyyuufu ooluudhaaf guyyaan isaa aarde. Fayyini, barbaachi Waaqayyo, arjoomni Waaqayyo cubbamaa kamiyyuudhaafuu kennamuudhaaf, arjoomuudhaaf Waaqayyo beellama guyyaa biraa qabatu. Guyyaan isaa amma ergaa kana dhageenye irraa kaaseeti ammumarraa arra kunoo si wajjin oola, arra dafii gadi bu'i, arra mana keetta oola. Ani kanaaf si biratti dhufe, ani kanaaf magaalaa kanattiin hawweetiin barbaadeetiin jaaladheetiin dhufe. Luqaas ergaan wangeela isaa kana Yesuus cubbamaaf dhufe, Yesuus biyya lafaa hundaaf dhufe, Yesuus nama hunda fayyisuudhaaf dhufe, Yesuus nama cubbuudhaan sirriitti beekamu, sirriitti qeeqameeti, sirriitti baacameeti, sirriitti beekamee nama fo'ame isa gara jireenya Waaqayyootti, gara dhugaa karaa Waaqayyootti deebisuudhaaf. Faarfannaa Daawit keessatti yaa Waaqayyo gara kiyya yoom dhufta jedheeti kadhata mootichi. Yoom dhufta? Yoom akka keessummaatti an mana kiyyatti si simadha. Yoom dhufta laata? Waa'ee firdii keetii, waa'ee qajeelummaa keetii nan faarfadha. Gara kiyya, gara mana kiyya, keessummaa dhugaa, keessummaa bara baraa taate yoom dhufta laata jedha. Zakkiyoos faarfannaa kana faarfata. Faarfannaa mootichaa. Arra mana kiyya dhuftaa laata jechaat isa arguudhaaf kan hawwe sana Waaqayyoon immoo arjooma isaa guddaa kanaan isatti dhufuudhaan gara isaatti qajeeluudhaan arra mana kan keena oola, arra si wajjin oola, arra si wajjin ta'a. Maqaan Waaqayyoo yaa ulfaatu. Inni amanamaadha waan ta'eef sibiilli akkuma maagneetii ofitti harkisu sana jaalalli Waaqayyoos cubbamaa akkamitti akka ofitti harkisu laala. Kan Waaqayyoo irraa baay'ee fagaate Waaqayyoon akkamitti gara isaa akkatti deemu laala. Warra sagantaa kana dhaggeeffataniif jaalala Waaqayyoodhaan wanti isin itti himu cubbuun keessan baay'achuu danda'a. Wanti ani raawwadhe daangaa qabu baay'eedha jechuu dandeenya. Umriin kiyya dheeraadha. Akkuma umriin kiyya dheerate kanaas hojiin yaraa kiyya, hojiin gadhee kiyya baay'eedha. Namaafis Waaqayyoodhaafis himamee kan dhumuu miti jenneet namoonni abdii murreet jiraachuu malla. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa Zakkiyoos barbaade magaalaa isaa keessatti deemee isa argate sun arras jaalalli isaa hin jijjiiramu. Arras badhaadhinni isaa hin jijjiiramu. Arras abbummaan isaa hin jijjiiramu. Arras inni cubbamaa barbaadu suni eenyummaan isaa sun hin jijjiiramu. Maqaan isaa yaa ulfaatu. Nuti akkanitti argamne, nuti akkanatti barbaadamneet, nuti akkanatti jaalala isaatiin barbaadamneet argamne. Cubbuun keenya hedduu ture. Biyya lafaa irratti deemsi deemaa turre, nama dukkana keessa nama ifaa osoo qabatiin deemaa ture. Akkasitti cubbuudhaan deddeebi'aa ture. Garuu Waaqayyoon jaalala isaa nuu baay'isee akkuma Zakkiyoos kanatti akkamitti akka nu argate nuti ragaa. Gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gammachuudhaan simatame sana kallattiidhaan gara mana Zakkiyoos. Gaafa inni gara mana isaatti seenu kana namoonni argan ni jiru. Zakkiyoos eenyu akka ta'e namoonni beekan. Maalummaa isaa, hojii isaa, qaraxxuu ta'uusaa, qaraxxuu isaa keessatti immoo hattuu ta'uusaa, wanta isaan hayyamameen alatti kan fudhatu ta'uusaa, kanaanis kan duroome, kanaanis kan badhaadhe, kanaanis addunyaan kan isaa tolte ta'uusaa
namoonni arganiit gunguman. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa qaraxxoota ofitti guureet gaafa barsiisu gungumni kun yeroo hundumaa ni jira. Wangeeluma Luqaas boqonnaa 15 lakkoofsa tokkorraa gaafa deemneet ilaalu al tokko warri qaraxa fuudhanii fi warri akka seeraatti hin jiraanne hundinuu dubbii isaa dhaga'uudhaaf gara isaatti dhiyaatanii jira. Kun amala gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Amalli isaa maali? Warra qaraxa fudhatanii fi warra seera Waaqayyootiin hin jiraanne hundumti isaanii gara gooftaa Yesuus Kiristoositti dhiyaatanii sagalee isaa, barumsa jireenyaa, sagalee jireenyaa isa dhaga'uudhaaf gaafa dhufan Luqaas lakkoofsa 2 Fariisonni fi barsiisonni seeraa garuu namichi kun cubbamtoota ni simataa, isaan wajjinis ni nyaata jedhanii Yesuus irratti gungumanii jedhu. Akkuma boqonnaa 15 irratti gunguman kanas gaafa innis gara mana namicha kanaatti gaafa seenu ammas gunguman. Warri galmee qabatanii cubbuu namaa galmeessan. Warri cubbamaan gaafa gooftaa Yesuus Kiristoositti dhiyaatu warri hin gammanne. Warri sirriitti haala namaa beekan, haala isaanii garuu kan hin beekne. Deemsa namaa, yaada namaa warri xaxxuu taateet waa hunda xaxxu. Jireenya isaaniitis xaxaadhaan xaxamee kan jiraatu kunniin namni gaafa jireenyatti, gaafa karaa sirrii ta'etti, gaafa dhugaatti dhiyaatu numa gumumu. Yesuus hin cuffanne. Akkuma kunoo aduun wanta qushaasha, wanta dikee irratti baatee hin xuroofne sanitti Yesuus cubbamaa wajjin jiraachuu isaatiin inni xuraa'u. Inni cubbamaa qulleessuudhaan, cubbamaa gara karaa qajeelaatti, karaa diriiraa ta'etti fiduudhaan beekama malee cubbamaa wanta raawwatu saniin gooftaa irratti gungumuun hin danda'amu. Inni saniin raawwatu waan ta'eef, mudaan qabu waan ta'eef. Garuu gunguma sana sodaanneetti inni nafne. Wanta sirriitti qalbeeffachuu qabna. Cubbamaan hanga beeda cubbamaa ta'u gooftaan isatti dhiyaachuudhaaf wanti isa dhorku hin jiru. Sibiilichi haa xiqqaatu yaa guddatu, maagneetiin garuu gaafa itti dhufu ofitti harkisu isaan oolu. Cubbuun keenya hanga beeda yaa guddatu yaa xiqqaatu, cubbuudhaaf xiqqaa wanti jedhamu hin jiru. Hanga beeda nuti guddaa haa jennu, hanga beeda xiqqaadha haa jennu, gaafa sibiilicha sana akkuma maagneetichi sun harkisutti Yesuus cubbamaa kamiyyuu ofitti dhiyeessuudhaaf hin qaana'u. Biyya lafaadhaaf labsiin keenya, gammachuun keenya, misraachuun keenya har'as kanuma. Nama kamiyyuutti Waaqayyoo har'a gara mana kamiyyuutti seenuudhaaf gunguman sodaatu inni. Maqaan isaa kan eebbifame yaa ta'u. Mana cubbamaa kana dhaqi jedhanii hundumti isaanii Yesuus irratti gunguman. Mana cubbamaa osoo inni nu fudhachuu baatee bar biyya lafaa kana irratti namni nu fudhatu tokko illee hin jiru. Akka cubbuu keenyatti, akka yaada keenyatti, akka sammuun keenya yaraadhaan qabametti, akka onneen keenya gamuudhaan beekametti, akka yaadni keenya waan gaarii hin yaadne sanatti osoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ofitti nu fudhachuu baate, ofitti nu dhiyeessuu baate, amanamaa ta'eet, qajeelaa ta'eet, mudaa tokko malee inni ta'eet biyya lafaa kana irratti deddeebi'eet seera nurraa eegamu sana guutuutti raawwachuudhaan gara fuullee Waaqayyootti osoo inni nu dhiyeessuu baate namni tokkollee biyya lafaa kana irratti nu fudhachuudhaaf fedha qabu hin jiru. Mana cubbamaatti seenee jedhanii gunguman. Inni garuu numa seena arras numa seena. Namoota garaa isaanii keessatti gungumaniif Waaqayyoo karaan qabu. Namoota garaa yaada isaanii keessatti nama tuffatan, nama
ufii isaaniiti garuu akka qajeelaatti filaakaan ufii isaaniiti garuu waa hunda akka beekan waaqayyotti akka dhiyaatan waaqayyotti dhiyaachuudhaaf isaan malee karaan biraa akka jiretu warroota lakkaa'ansanitti dhiiseet biyya lafaa kanarratti namoota abdii qabu namoota cubbamaadhaan beekaman namoota baay'ee jireenya biyya lafaa kanarratti isaanii tolee garuu cubbuudhaan dukkana keessatti warroota deddeebi'aniif namoota cubbuudhaan beekamoo ta'aniif sadarkaan isaanii olaanaa ta'e Yesuus malee kan barbaade argatu tokko illee hin jiru. Namootni yeroo gunguman kan Zakkeewusiin jedhe ka'ee gooftaan dhugaa isa waan ta'eef isa malee gooftaan biraan jiru waan ta'eef Yesuus malee cubbamaa irratti aangoo isaa agarsiisee cubbamaa gabrummaa jalaa kan baasu cubbamaa hujii yaraa jala hujii gadee jalaa kan baasee gara qajeelummaatti kan fidu gooftaan tokko malee kan biraa hin jiru waan ta'eef gara gooftichaatti dhiyaateet yaa gooftaa walakkaa qabeenya kootii warra deegaadhaaf nan kenna. Kana malees eenyurraallee waan tokko giddisiisee fudheera yoo ta'e dachaa 4 nan kafala. Tilmaama seerichaan kaa'ame ol hanga irraa fudhatte sana deebisi ture inni garuu dachaa 4 godhee ittiin deebisu. Nama kamiyyuurra kan seeraan naaf hayyamame ni jira. Seeraan kan hayyamameen alatti kan fudhe sana seeraan alatti dirqisiisee fudhe taanaan dachaa 4 godhee ittiin deebisu. Garagaraatti namni gaafa deebi'u akkana. Yoo sheenoo akkana. Hanga raawwadhe sanii miti san caalaa deemeetiin ifame gaafa. San caalaa deemeetiin araara godha. San caalaa deemeetiin wanta raawwachuu qabu hunda akka fedha waaqayyootti nan raawwadha. Akka seeraa qofaa miti seera bira darbeet. Wanta seerri gaafatu sana ol baheet deemee nan raawwadha. Waaqayyoon dursa kana barbaadaanas. Nuti har'a jibbiisaan, daangummaadhaan, naannummaadhaan, shanyummaadhaan wal qoonnee lagaan, afaaniin, qoodaan, manaan, balbalaan wal qoonnee akka jiru kanaa miti. Silaa kana bira dabarreet wanta gaarii kan raawwannu hanga ajajamne sanii miti. Kan ajajamne sanii olitti namni gara waaqayyootti fuullee isaa sirriitti deemsu akkanatti raawwata. Kan hojjetu seeraafi miti jaalalaan. Kan hojjetu akka namni isa arguufi miti akka waaqayyoo duratti raawwatutti. Akka waaqayyoon isa argutti. Akka waaqayyoon itti gammadutti. Seeraa olitti jaalalaan, fedhaan, garummaadhaan, gartummaadhaan. Bataskaana dhufaniit, waldaa dhufaniit, faarfachuun gaarii, barsiisuun gaarii, barachuun gaarii, tajaajiluun gaarii, mana waaqayyootti deddeebi'uun kadhannaa godhuun gaarii. Nama dirqisiisuudhaan, nama irratti cubbuu raawwachuudhaan, nama irratti hojii yaraa raawwachuudhaan, nama irratti hojii dheekkamsiisu raawwachuudhaan garuu ta'e taanaan wanti gaarii keenya sun hundisaa balaafameeti. Summiidhaan marqamee jira. Summii cubbuu. Zakkeewus maal jedha? Wanta naa hayyame sanii olitti, wanta seerri na abboome sanii olitti deemeet nan beenyaa kafala. Beenyaa barbaachisu sanii olitti. Akkasittiin ijaalannaa laata? Akkasittiin ijaalannaa laata? Biyyi lafaa kun nama naannoo keetiif ta'e naannummaadhaan wal jaaladhu, qooqaan wal jaaladhu, daangaadhaan wal jaaladhu, lagaan wal jaaladhu, wal beekumsaan wal jaaladhu akkasitti jedha. Kana cabsinee geessaa baaneeti. Biyya lafaa kanarratti seera tumame sana, dambii tumame sana, qajeelfama tumame sana, labsii tumame sana bira dabarreeti.
akka waaqayyoon fedhu sanatti, akka waaqayyoon jaallatu sanatti, akka waaqayyoon nu ajaje sanatti, akka waaqayyoon jaalalaan nutti hime sanatti warroota jaalannu bira dabarreeti, warroota nu beekan bira dabarreeti, warroota dheekkamchiisne, warroota nutti gaddan bira deemneeti akka waaqayyoon jaalatu sanatti ufitti deessinaa laata, ufitti harkisnaa laata, jaalala dhugaa ta'e itti dhangalaasnaa laata osoo hin eeggatin. Biyya lafaa kanaaf waaqayyo akkana godhe. Jaalalli barbaachisu ture, dhangalaase. Arjoomni barbaachisu ture, dhangalaase. Jireenya biyya du'aa kanaaf hin barbaachisu, biyya lafaa du'aa kanaaf cubbuu keessatti uf laaqeet, uf cambeet, uf dheereet jiru kanaaf hin barbaachisu ture. Garuu baay'iseet godhe. Jaalala kanaan wal jaalannaa laata. Waaqayyo yaa nu gargaara. Waaqayyo yaa nu gargaara. Waa tokko raawwachuun duratti fedha waaqayyoo beekuu, jaalala waaqayyoo beekuu, inni biyya lafaa kanarratti hojii raawwatee cubbamaa wallaalaa kan dukkana keessa deemaa ture sanii ifaasaa jaalala isaa akkamitti agarsiise, akkamitti akka mul'ise sirriitti hubachuudhaan tajaajiluun yaaluuf ta'u. Yesuus deebisee har'a fayyinni maatii kanaaf ta'eera. Har'a fayyinni maatii kanaaf ta'eera. Har'a irra deebii dhalachuun maatii kanaaf ta'eera. Har'a cubbuu jalaa bilisa bahuun har'a ta'eera. Amma badhaadhinaa miti kan nama cubbuu jalaa baasu. Qabeenya baay'ee qabaachuun, fira baay'ee qabaachuun, aangoo guddaa qabaachuun, dhaloota gidduutti taa'uun, qooqa adda addaa dubbachuudhaan, biyya lafaa kanarratti qabeenyi hundi nu harka galuudhaan fayyinni jiru. Hujii gaarummaadhaan fayyinni jiru. Jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa mana keenya seene gaafa guyyaa sanaati. Guyyaan haaraa jedhamu, barri haaraa jedhamu. Barri sun barri gooftaa Yesuus Kiristoos jireenya keenya keessatti seenedha. Manni keenya kan haaromfame, manni keenya kan miidhage, manni keenya kan tottole, manni keenya kan bareede, manni keenya miidhaginni isaa kan daangaa hin qabnee fi miidhaginni isaa kan bara baraa ta'u gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana keenya seene. Guyyaan sun haaraadha, boruu miti. Amma fuullee keenyatti barri haaraa seenuuf deema 2014. Guyyaan haaraa garuu fulbaana tokko miti. Guyyaan haaraa, barri haaraa, jaarraan gooftaan Yesuus Kiristoos jireenya keenya keessatti seena. Inni adoolessa 30 ta'uu danda'a, hagayya 30 ta'uu danda'a, hojii duree ta'uu danda'a, jimmata ta'uu danda'a, sanbata ta'uu danda'a, roobii kamisa ta'uu danda'a. Jireenyi jalqaba, jireenyi haaraa, guyyaan haaraa, barri haaraa, inni sun jireenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos itti seenee guyyaan jalqabaa sun inni dhaloota haaraa, guyyaa haaraa, jireenya haaraa, bara haaraa, guyyaa haaraa, waa hundisaa seensa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isatti amanuudhaan, isa ofitti fudhachuudhaan, cubbuu jalaa bahuudhaan, cubbuu mareeffachuudhaan, cubbuu jibbuudhaan, qulqullummaa isaatiin, qajeelummaa isaatiin, furummaa isaatiin, dhiiga dhangalaasuu isaatiin, aarsaa ta'uu isaatiin, araarummaa isaatiin gaafa jaallatamneeti inni nu fudhate. Saniin alatti guyyaan hundisaa fulbaanni tokkos Yesuusiin alatti haaraa miti. Fulbaanni tokkos Yesuus malee inni mana keenya keessatti, inni jireenya keenya keessatti, inni maatii keenya keessatti, inni waa hunda keenya keessatti hin seenne taanaan fulbaanni tokko matumti isaatu haaraa miti.
waaqayyo anu qarqaaru. Har'a fayyinii maatii kanaaf ta'eera. Namni kunis immoo ilma Abrahaam immoo sirrii dhaabara. Gaafa dhaloota isaa deemnee ilaallu Zakkiyoos ilma Abrahaam. Garuu har'a maatii Abrahaam kan ta'e maatii Abrahaam isa dhugaa. Maatii Abrahaam isa amantiidhaan Yesuus Kiristoos ofitti fudhate. Isa dhugaa sana isatti amanuudhaan isa fayyisaa ta'e, isa jireenya ta'e, isa karaa ta'e, isa ifaa ta'e, isa jireenya bara baraa ta'e, isa arjooma ta'e, isa jaalala ta'e, isa jaalala isaatiin biyya lafaa kana jaallate, isa jaalala isaatiin biyya cubbamaa lafaa kana jaallate, isa jaalala isaatiin nama qaraxxuu ta'etti fo'amee jibbamee kana ufitti dhiyeesse isa. Inni dhugaa har'a. Maatiin dhugaa Abrahaam. Maatiin dhugaa gara maatii isaatti makame. Maddi, ka'umsi, handhuurri, giddugalli Yesuus Kiristoos. Maqaan isaa haa ulfaatu. Gooftaan gaafa guutuuf akkana jedhe. Ilmi namaa isa bade barbaaduudhaaf fayyisuudhaafis dhufeera. Gooftaan Yesuus gara biyya lafaa kanatti maaliif dhufee gaafa jennu handhuurri wangeela Luqaas maalii gaafa jennu ilmi namaa kan bade barbaaduudhaaf barbaadeetis fayyisuudhaaf. Maqaan isaa haa ulfaatu. Yaa ilmaan Waaqayyoo warroonni baddan, warroonni cubbuudhaan leeqamtaniiti, awwaalamtaniiti, lixoo lixxaniiti jiraattan hunda keessanii arras gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isin barbaada. Arras gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isin barbaada. Maaliif isin barbaada? Isin fayyisuudhaaf. Maal isaatiin? Dhiiga isaatiin. Jireenya isaa nuuf kenneeti. Du'a irraa akka baanu, cubburraa akka baanu yaa ilmaan Waaqayyoo. Inni nu barbaacha dhufe. Inni biyya lafaa cubbamaa kana barbaacha dhufe. Inni biyya lafaa dadhabaa ta'e kana, inni biyya lafaa humna isaatiin, inni biyya lafaa aangoo isaatiin, inni biyya lafaa badhaadhina isaatiin, inni biyya lafaa waa hunda qabaatee fi dhiisee osoo hin ta'in biyya lafaa kana barbaadee fayyisuudhaaf. Kanatti akka amanu onnee keenya, garaa keenya Waaqayyoon akka nu badu jaalallee fi ayyaanni isaa nu gargaara. Arras affeerraan keenya kana kan Zakkiyoos barbaadee argate arras akka barbaadee hin argatu. Inni hangafa cubbuu ta'e, hangafa qaraxxuu ta'e, hangafa hattuu ta'e sana kan ofitti waame arras jaalalli isaa osoo hin jijjiiramin, arras arjoomni isaa, kennaan isaa, ayyaanni isaa osoo hin jijjiiramin kan nu barbaadu sun ni jira waan ta'eef. Gaafa inni nu barbaadee argatetti immoo guyyaan sun guyyaa fayyinaati. Guyyaan sun, jiini sun, torbeen sun, jaarraan sun dubbii dhugaa itti argatte ayyaana gooftaa Yesuus Kiristoosiin inni gara mana keenyatti seenuu isaatiin guyyaan sun guyyaa. Macaafni qulqulluun waa'ee guyyaa gaafa kaasu waa'ee guyyaa fayyinaati. Yesuus Kiristoos argachuudhaan fayyuu. Guyyaan sun guyyaa haaraati. Guyyaa kamiyyuu haa ta'u. Guyyaa kamiyyuu haa ta'u. Guyyaan sun guyyaa fayyinaati. Maqaan isaa yaa ulfaatu. Kan nu barsiise sagalee isaa gara keenya kan erge karaa kanaanis gara keessanitti akka ga'u ayyaana isaa kan nu baay'ise gooftaan maqaan isaa hanga bara baraatti yaa ulfaatu. Ayyaannii fi jaalalli nageenyi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin warra sagantaa kana daawwattanii fi warra sagantaa kana dhaggeeffattan hunda wajjin yaa jiraatu hanga bara baraatti. Ameen.